السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوجمتو تردفتو سميشو جرتو بقى جراتني بقى رب جراتي أسيني سنجة هتي أبتمري كيساني كيس ربي بركاي سيني هاكاو شاجرتي دفترتي وان بريدة في بشان سيساتي كابتي دفتي يسيني مون سبسكرايب شير لايكي قدو هنا رافتنا سبسكرايب شير لايكي قد أفي يسيني جدا ججبيسا هيا جبيسا سيني جدا إن شاء الله هر أمو وانتي عن كابت دي سيني أفي kabajamtuu fi jaalatamtuu hiriyyittii gaafif deebii waliin godhuuf asitti isinii argamtee jirti. Inshallah nagaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waqtiftu sumeesho akkam nagaa jirtu kaaba kibbaan nageenni kee qilleensa dhabaree isna dhaqabu jecha baga jiraatanii sumeesho jajjabeessanii subscribe like share kudhafi hamilee ta'afi isin jecha kabajaan isin gaafatu. Galatoomii kabaja waamicha kiyya kabajeessa dhufuu keetti firiyyaa toqaalii gaafin kiyya ammoo inshallah itti fufti. Addunyaa sanarra wanta si gammachiisa yookaan wanta dassitti jedhu tokko nu himime. Addunyaa kanarra fakkeenyaaf waan an dalagmu man dasna jedhu na gammachiisu. Homa yoo argitu dassi jedhuu fi yaani wanta dalagamu wanta dassi jedhu. Addunyaa tana wanti dalagamu ka dasna jedhu nama miskiina qarqaaru rakkataa bira dhaabbatu dasna jedha kanaadha. Okay. Gaafiin isa lammaffaa ammoo mudannoo kee ka biyyoota ormaa kanattis ta'ee biyya keessatti si mudate waan nama barsiisuu fi nama bashannansiisu kan nama kolfisiisu. Mudannoo qabu mudannoo akkasitti mudannoo badaasan hin qabu kan nama barsiisu. Kan nama barsiisu yoo jiraate mudannoo qabu. Mudannoo namni hin qabne hin jira. Hin jiru mudannoo namni hin qabne. Okay gajettee kubra sii darbiya. Ati fuuldura keetti yookaan kaayyoon kee maali? Maal hojjetuuf yaadda? Ammaaf namni kamuu biyya ormaa keessa jiraata kaayyoo hedduu qaba. Kaayyoo kee kaayyoo isaa nama barsiisu yookaan osoo kaayyeeffattee kaayyoo sadiitti gaajettee abdiinteettu maali inni? Kaayyoon kee inni jalqaba Sudaan deessu maallaqa qabaadhe eebjuun kee ni dhugaa. Rakkataa qarqara bira dhaabbachuu obboleeyyan teenyaa daa'imman jiqishuutan biyya keenya keessatti hedduu rakkataa jirtu hedduu miidhamaa jirtu bira dhaabbachuuf kaayyoo akkasiin qaba yaada akkasiin qaba yoo rabbiin na milkeesse eebjuun kee inni guddaan waan sana addunyaa kanarratti jechuudha. Susan godhe hedduu na gammachiisa. Maashaallah rabbiin si biraa jiraatu si haa gargaaru rabbi kaayyoo kee bakkaan si haa ga'u inshaallah. Okay addunyaan tuni eenyumaafuu yaani yeroo dhumaaf irra jiraata ilmi namaa kuni hanga asirra jiraatu kanatti maal dalaydee yaani okay nu ibsitee jirta asuma keessatti hammatama. Okay inshaallah mee warran shamarranis ta'ee dhiiras nama yeroo ofii iddoon taanetti qisaasessuu fi nama dalagaa fofokkattuu nama arrabsuu nama yaani waan hin taane namarra kaa'u kanaan maal dhaamtaf? Akka yaani social media kanarratti waa baay'ee mul'ata waa baay'ee argaa jirra. Kanaaf namoota kanniiniif akka nama tokkootti akka keetitti maal himtaa yookaan maal dabarsitaa? Akka nama tokkootti wanti jedhu ilmi namaa yaada adda addaa fi ilaalcha adda addaa qaba yaada adda addaa qaba. Namni kamuu ilmi namaa yeroo waa dubbatu waan itti dhagahamee fi waan sammuu isaa keessa jiru dubbata. Nama hundaa jira deemanii arrabsuun nurra hin jiraatu. Maaliif akka nama musliimaa takkatti waan tokko osoo hin hubatiin namarra kaa'u waan tokko osoo duuba nama saniin bariin nama sanii waa jechuu dhabuudha. Inni sadaffaan ammoo yaani duuba nama sanii fi waan nama sanii osuma hin beekin miidiyaa social media kanarratti arganii maqaan taani namaa baasuun yaani nama sunillee ka maqaa baastuuf sun yaani homaan ta'u ka ati immoo ka baastuuf sun dilaayaa yookaan nama bakka waan tokko quba tokko namatti qabdee quba afurtu gara kee deebi'a waan ta'eef
yaani of balleessita malee nama balleessitu. Kanaafi namni hordoftoota sumeeshoos ta'ee warri viidiyoo kana ilaaltan nama jechuudha duuba namaa osoo hin barin waan namaa osoo hin beekin maqaa namaa hin baasinaa yookaan ammoo waan hin taane namiin hin jedhinaa isin jedha. Akkasii inshaallah haasawa keenya keessatti illee dogongorri jiraate nu sirreeffadha asumaani obboleewwan kiyya qaqqaali. Kanaaf geessinne gaafiif deebiin geessine okay gaafiif deebiin keenya akkuma itti fufetti jira inshaallah. Inni itti aanu ammoo mee ati addunyaa kanarratti jechuudha jireenya kee kana hama jiraattu kanatti daqiiqaa 5 si hafaa asirraa deemuuf yookaan boqochuuf yoo siin jedhani maal goota daqiiqaa 5 keessatti? Daqiiqaa 5 keessa shaadaa qabadha. Yaa rabbiin shaadaa na qabsiise shaadaa qabadha addunyaa kanarraa boqodhaa jechuudha. Shahaadama qabatta jechuudha daqiiqaa 5 keessatti. Shahaadama qabadha. Ati intalaanu duraanu intala musliimaati shahaada nati qabattu maali? Shahaadaan qabadhu shaadaa yoo qabadhe rabbiin jannata na akka kana diliit yalla na inshallah rabbi nama waan khayrii dalagee milkaa'uun mara haa godhu isinillee obboleewwan tiyya warri na ilaaltan khayrii dalagadha yookaan waan babbareeda waan asirratti illee isin fayyadee boruuf illee isin fayyadu dalagadhaan isiniin jedha. Akkasii ka waan mabeekurraa isiniif dabarsa inshallah. Gaafiin kiyya ka itti aanu ammoo dubartii cimtuu jechuun dubartii akkamiiti? Dubartii cimtuu jechuun tokkoffaa dubartii obsa qabdu, lammaffaa immoo dubartii waa kama baadhattee danda'u obsitee bakkee yaadde san ga'uuf dubartii obsa qabdu ta'u jechuudha. Dubartii jabduu jechuun akka kiyyaatti dubartii icciitiif irraa tusane rakkina ofii kama yoo taate akka uffata ofiitti uffattee nama jiraattu dubartii cimtuu jechuun anaaf akkas jechuudha. Bareedaadha wallahi. Dubartii cimtuu jechuun dubartii sabrii yookaan waa hunda obsitu ta ba'aa irra kaan hunda baattu tolas badas jechuudha. Akkasii inshaallah gaafiin keenya akkuma itti fufetti jira. Hordoftoota kabajamtoota sumeeshoo subscribe share like godhuu hin irraanfatinaa na jajjabeessa chaayinaala kana guddisaa inshaallah. Waan babbareedaa qabattee isin dhufti sumeeshoo chaalenjii diraamaa Frankiila adda addaa waan barsiisuu fi nama bashannansiisu qabadhee isin dhufuuf deema inshaallah. Akkasii isin immoo like subscribe godhuu na jajjabeessa. Wanti ani si gadhiisu akka dafee isin bira ga'u mallattoo bilbilaa isaanillee barreen isin jedha. Akkasii ilmaan Oromoo maashaallah gara laafottoota kiyya subscribe na godhaa isin jaaladhaan isinin jedha. Gaafii deebii kiyya akkuma itti fufetti jira nafaana ta'a guruun deemina. Okay, nama amala gaarii qabu yookaan namni nama caalu nama akkamitti jettee yaaddaati akka keessatti? Ana akka kiyyaatti addunyaa kanarra nama caalu kan yaadu nama imaana qabu. Namni imaana qabu jireenya hedduu fi hamaa kan addunyaatis kan akiraatis ni beeka, obsa qaba, akhlaaqa qaba, yaada qaba. Namni diinii baratee takka. Namni nama caalu akka yaada keetitti fi akka kaayyoo keessatti nama barnoota diin qabu jettee namni qara osoo hin taane kan seeraan eenyummaa diinii maal akka ta'e kan hubatedha. Namni nama caalu namni maan nama caaluun aadaa fi amala gaarii qabaachuu obsa namaaf qabaachuu yaani nama waan tokko yoo goote waan sana godhe jedhee sirratti yaada badaa hin fudhanne nama irra sii darbee nama hir'ina kee ደግሞ namatti miira waan akkanaa dhabna qabda sirraa jedhee namni akkasii nama gaarii akkasii garuu namni imaana dhugaa laphee keessaa qabu san gochuun itti salphaadha waan ta'eef aywa ati addunyaa kanarraa jechuudha namni nama caala jettee ati yaaddu eenyume? addunyaa kanarraa ergamaa rabbii malee sallallahu alaihi wasallam namni haala amala gaarii qabu nagaaf rahmani rabbii irra haa jiraatu ergamaa keenya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akkasii kabajamtoota hordoftoota sumeeshoo gaafiin kiyya akkuma itti fufetti jira. Gaafiin kiyya itti aanu nama gaarii dhiira gaarii jechuun dhiira akkamii akka yaada keessatti?
dubartii gaariin mimte jirta dhiirri gaariin hoo dhiira gaarii jechuun tokkoffaa laqa gaarii qabaachuun lammaffaa dammoo dhiira yoo dubartii fuudhe yookiin haadha manaa qabaate rakkina haadha manaa sanitti mi'a amansiisee furmaata kennuufii danda'u kan akka qaama ofiitii isii ka obsa qabuu fi ofitti amanamummaa qabu jedhu ofitti amanamummaa qabu konfideksii ofitti amanamummaa ofiiti ka nama ilaalee deemu osoo hin ta'in ka ofitti amanamummaa yookaan mataa ofiitiin dalaguu jechuudha. Yeroo ammaa konfidensiin qaban irra keenya konfidensii barbaada. Nama narrasiin jedhu akkasii gaafiin itti aanu ammoo waan sadi ka isa malee addunyaa sanarra jiraachuu hin dandeenye maali? Waan sadi nyaata dhugaatii sadaffaan nyaata dhugaatii tokko lama nyaata tokkoffaan nyaata lamaffaa dhugaatii dhugaatii tokkoffaan ta'uu danda'a garuu waa lama himaame mitiire sadaffaan okay rakkoo hin qabu viidiyoon dheeratee jira waan ta'eef ka itti aanu inshallah isiniif innaa waa sadii ka isa malee jiraachuu hin dandeenye qilleensaa fi ibiddaa fi bishaan jechuudha. namni qilleensi hin jirre jiraachuu hin danda'u. Oksijiiniin argatu. Ibiddi illee namni waan nyaatatti bilcheeffatu waan tokkotti dalagatuuf ibidda barbaachisa. Gaaziin jira. Sanuma bara. Ka itti aanu ammoo inni sadaffaan bishaan jechuudha. Bishaan malee lafti addunyaa tana irratti namni bishaan malee jiraachuu hin danda'u. Akkasii gaafiin keenya kasumishoo irra qabattee riyaa isii wajjin dhuftee kana fakkaata inshaallah. Qophii itti aanu kana barbaadde isin dhufa like subscribe share like godha na jajjabeessa isin jedha obboleewwan kiyya qaqqaalii isin jaaladha Oromootiyaa nagaan naa tura hamma viidiyoo biraatti walitti deebina.